poolisiidhaan illee barbaadamee dhabame. Joten tulujaaji gaakoo gogo gaafonola Joten fuwaan ofiikoo mbarkoo baakonola Joten tulujaaji gaakoo gogo gaafonola Joten fuwaan ofiikoo mbarkoo baakonola. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtanitti hunda keessaniif yaa ta'echaa Oromiyaa 24 chaanalii lammaffaa fayyaa Oromiyaa jedhu fayyaa irratti kan xiyyeeffatu isiniif qabatee waan dhiyaateef liinkiin isaallee komentii jalqabaarra waan jiruuf subscribe like fi share gochuun akka na deeggartan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan seenaa baay'ee nama gaddisiisu obboleettiin keenya nuuf ergite guyyaa har'aatti isin dabarsa. Joten tulujaaji gaakoo gogo gaafonola Joten fuwaan ofiikoo mbarkoo baakonola. Ani maqaan koo Biiftuun jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Walloo Kamisee keessatti yeroo ta'u barnoota koos kutaa tokko hanga jaattiin baradhe. Yeroon kutaa jaaffaa baradhu balaa tasaatiin haadha koo fi abbaa koo guyyaa tokkotti dandhabe. Waggaa lamaafis barnoota koo addaan kuteen gadda guddaa keessan taa'e. Turtii waggaa lamaan ture kana keessatti dargaggeessi natti dhiyaatee gadda koof na jajjabeessu obsa dhabuu koof abdii naaf kennu maqaan isaa Emmi kan jedhamu ana maddii ture. Jalqaba na jajjabeessuuf natti siqus booddee garuu jaalataan gadda haadhaa fi abbaa koo isarratti nobbaafadhe. Innis baay'ee na jaallata. Ganama yeroo mana isaaniitii hirribaa ka'u mana keenyatti goree nagaa otoo nan gaafatiin ana biran darbu. Erga maatiin keenya boqotanii anaa fi obboloonni koo kaan mi'aan baadiyaatii nuuf galu gurgurannee wantoota nu barbaachisan bitanna. Maatii dhabne malee qabeenyi maatii keenyaa harka namaa kan nun ilaalchisne ture. Turtii waggaa lamaa kana booddees obboloonni koollee jajjabaatanii mana keessa hojii na gargaaruu waan jalqabaniif jaalallee kootiin hanga mana mataa keenyaa ijaarrannutti biyya hambaa deemeen nan dalagadhaa jechuun isan gaafadhe. Inni garuu kanarra barnoota keetti deebi'iitii baradhuu yeroo xumurtu wal fuunee mana tokko keessa waliin jiraannaa jechuun na gaafate. Anis hin ta'u isa jedheen biyya hambaa deemuu irratti lamaan keenya walii galle. Piroosesiis jalqabeen nagaadhaan rabbi na gargaaree gara biyya hambaatti ni male. Haa ta'utii garuu manni nagahee mana gaarii naaf hin turre. Dubartiin ani bira galu obboleettiin ishee dhukkubsattuu waan taateef sireerraa ol ka'uu hin dandeessu. Bakka ciisicha isheetti nyaataaf dhugaatii fayyadamti achumattis qulqulloofti. Anatu halkaniif guyyaa waa kana hojjetee ishee tajaajila. Yeroo kana miindaan koo reyaala 100 hojiin mooraa sana keessaa hedduu kan baay'atudha. Isarratti bilbila akkan qabadhu naaf hin eeyyamtu. Maatii koos haa ta'u obboloota koo biyya hambaa deemeen haga waggaa 4tti sagalee isaanii otoo hin dhageenin ture. Qarshiin argadhu hundumaa ji'a ji'aan akkaawuntii koorraan kaawwadha. Turtii waggaa 4 booddee garuu kontiraata kiisii xumureen dallaalaadhaan mana jijjiirrachuu akkan barbaadutti himuun mana sana keessaa bahee badeen mana gara biraa seeni. Haa ta'utii garuu manni ani lammataaf itti seeni kun immoo kan duraarra baay'ee kan jabaatedha. Sa'aatii 24 guutuu manni natti cufamee oola. Miindaan isaa garuu kan duraarra fooyya'aadha. Reyaala 900 argadha. Mannin keessatti hojjedhu foddaallee waan hin qabneef aduullee arguu hin danda'u. Haa ta'utii garuu moobaayila naaf bitaa jedheen qarshii yeroon isaanitti laattadhu naaf bitanii fayyadamuu eegale. Guyyaa man jalqaba moobaayilii fayyadamuu eegale. Haala ittiin fayyadaman seeraan illee waan hin beekneef iimoo kan jedhamtu maqaa mashee waan hin dhaga'uuf warra ani bira galuurraa naaf dabarsaa jedheen gara moobaayilii kootti dabarfadheen fayyadamuu eegale. Joten tulujaaji gaakoo gogo gaafonola Joten fuwaan ofiikoo mbarkoo baakonola Joten tulujaaji gaakoo gogo gaafonola Joten fuwaan ofiikoo mbarkoo baakonola. Akka carraa ta'ee mucaa naannoo keenyaa maqaadhaan malee qaamaan isan beekne tokko waliin haasa'uus nan jalqabe. Jaalallee koos haa ta'u obboloota koo warra biyyaa bilbila isaanii waggaa amma kana booddee sammuu koo keessaa dagadheera. Carraadhaan akkuma mucaa kanan argadheen qarshiin kuufadheef mana akka nuuf ijaaruuf bilbila jaalallee koon isa gaafadhe. Haa ta'utii garuu wanti inni naaf deebise qaama koo surur kan godhudha. Jaalalleen koo anaaf biyyumatti waadaa waliif qabnu gara Wallaggaa deemee fuudhee amma immoo deebisee hiikee gara biyyaatti galee haadha manaa gara biraa fuudhee daa'ima 2 akka godhateeru mucaan kun
kakatee natti hime. Yeroon mardoo kana dhaga'u ammas gadda lammaffaatu jireenya koo keessatti dhufe. Bilbila toon bilbiliifiin suuraa toon argiifiin jiraa koo otoo san beeksisiin waggaa amma kana biyyaan baane turus sekendii tokkoofillee jaalallee koo kana dagadheen hin beeku. Baay'ees na jajjabeessaa waan tureef abdii guddaa narraa qaba. Anis wanta mucaan kun naan jedhe hunda maqaa waaqayyootiin kakatee waan natti himeef tole jedheen amaniin fudhadhe. Haa ta'utii garuu biyya ormaa kana keessatti dhukkubbiinaaf ta'e. Yoo xiqqaate hanga baatii sadiitti nyaanni kan jedhamu gara afaan kootti hin deemu. Gulukoosiitu humna akkanaaf ta'uuf guyyaatti si'a sadiinaaf kennama. Nyaanni nyaadhe garaa koo keessan taa'u. Gogaan qaama koorraallee akka jirutti ququnca'e. Gaddii fi dararri amala koo ta'e. Haa ta'utii garuu mucaan kun akkuma yeroo maatiin koo boqotan jaalalleen koo nagane sun na jajjabeessaa ture. Gadda kana keessatti na jajjabeessuu eegale. Baay'ees natti siiqe. Nama amantaas akka ta'e irra deddeebiitiin dubbata. Booddees jaalalaan walii gallee waa'ee karoora gara fuulduraas waliin mari'achuu eegalle. Kanaan booddee ani gara biyyaatti galeen lafa bitadheen mana ijaarradheen jiruu baqa kana keessaa baheen jireenya boqonnaa kan mataa koo jiraachuu waan hin barbaaduuf hagan dhufutti lafa akka inni nuuf bituun gaafadhe. Tole jedhee jaalalleen koo kun akka na nyaannillee maqaa waaqayyootiin waadaa yeroo naaf seenu qarshiin kaawwadhe dhukkuba koo na yaaluurraa kan hafe riyaala 10,000 akkaawuntii isaa irratti mirge. Innis tole jedhee amanamummaa isaatiin maqaa isaatiin lafa nuuf bite. Lafti kun bitamee baatii muraasa booddee takka mootummaan lafa kana nurraa fudhateera takka immoo hin fudhannee jechuun natti dubbata. Haalli dubbii isaas bitaa natti gala. Booddeerra immoo dhufee lafa kana ofitti deeffadheera. Haa ta'uutii garuu shiboodhaan daanga'uu waan na qabuuf qarshii ergii jechuun na gaafate. Anis tole jedheen qarshii akkaawuntii koorraan qabu mindaa koo isa dhufuullee liqeeffadheen riyaala 4,500 deebiseen isarratti erge. Sanbata ergeefiin wiixataa bilbila isaan bilookki na godhe. Ol fiigeen gadi fiigeen waantan godhuun dhabe. Waggaa 6 walumatti biyya hambaa keessan jiraadhe. Qarshiin ani qabus kanumanitti erge qofaadha. Isa kaan dhukkuba kootu guyyaa guyyaan malammalee narraa fixe. Kanaan otoo hin jiru dubbii kana obboleessi koo otoo ani ittiin himiin akka inni birrii narraa nyaatee lafa sana immoo deebisee namatti gurgurate obbolaa mucaa kanarraa ni dhagaa. Wanti kunis dhugaa ta'uu ni mirkaneeffata. Bilbila koos toora sooshaal miidiyaarraa barbaadee argatee na dubbisee wanta kana na gaafate. Anis sirriima akka inni ta'e yeroo natti immoo deemee poolisiitti beeksise. Poolisiin dargaggeessa kana barbaadus haa ta'utii garuu inni barbaadamuu jalqabuusaa dhaga'ee lafa sana namatti gurgurachuun magaala keenya gadhiisee bahee haga yoonaattis bakka jiru hin beekamu. Haa ta'utii garuu obboleessi koo na ceebba'ee maaliif jaalallee kee duraa dhiistee isa kana waliin taatee jedhee yeroo na gaafatu innoo fuudheera mitii jedheen deebiseefi. Haa ta'utii garuu jaalalleen koo hamma yoonaa akka inni na eeggachaa jiruu fi riyyummaa maafillee dubartii kana biraatti siqee akka hin beekne natti hime. Waantan jedhuu fi waantan godhuu wallaale. Yeroo hundaa mana keenya deemee bilbiltee moo jechuun bilbiluu fi dhiisuu koo waggaa 6 guutuu obboloota koo gaafachaa ture. Har'a garuu harka qullaa koo waan hin ta'eef eessa akkan jiru isattis haa ta'u namoota gara biraatti obboloonni koo akka hin dubbanne dhorkeen jira. Jireenyi baay'istee qortee maatii koo guyyaa tokkotti na dhowwattee jaalallee koo dubbii sobaatiin gargar na baaste. Qarshiin waggaa 6 hundaattamee diinni na jalaa nyaate. Meeriyoonni koo ana obboleettii keessan gadda keessatti cuubameen halkaniif guyyaa bu'aa jiru kanaaf yaada maal kennitu? Mee yaada keessan jabeessaa. Ana obboleettii keessan biiftuu bakka hin jirurraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Jooteen tulluu jaajigaa koo goggogaa foonolaa. Jooteen nuftuu waan ofii koo barkobaa koonolaa. Jooteen tulluu jaajigaa koo goggogaa foonolaa. Jooteen nuftuu waan ofii koo barkobaa koonolaa. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 seenaan ammaan kana isiniif dubbisee seenaa obboleettiin keenyi biiftuu bakka jirtu irraatii nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ga'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoom isin jenna. Obboloonni keenyi shamarranii biyya hambaa keessatti rakkatan tokko lama miti. Rakkoon biyya hambaa isaaniitti hanqatee haa ta'uutii garuu humnaa fi dafqa isaan turaniitiin namni biyya keessaa hiriyaa jaalallee firri qabeenya isaanii irratti yeroo akkas
taphatu immoo daran dabalee baay'eechisa. Rabbi bakka jirtutti jajjabinaa fi dhugaa keef immoo kaasaa siifaa kanfaluu sin jechuun barbaada. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 seenaan sa'aatii kanaaf siniif qabadheen dhiyaadde kana fakkaatti. Haga yoonaatti waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa isiniin jecha laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u siniif qabattee waan dhiyaattuuf sabskiraayib gochuun maatii keenya akka taatan kabajaan isin gaafachaa. Xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan immoo karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin galgala hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Jooteen tullu jaajigaa koo goggoogaa foonolaa. Jooteen